Haadhee koo. Qashti. Haadha. Maayini. Wanni wayiin si gaafachuuf ture. Ana gaafatte. Natti hin dheekkamtu. Maayini. Si gaafachuu miti garuu sitti machuuf. Natti hin dheekkamtu. Natti hin dheekkamtu. Maayini. Ha? Jedhi sitti kamu. Esh kaleessa jechuudha. Maafin ture sitti fakkaata. Mucaa tokkotu wajjin baranna beektaa. Gaafuma baanu barrii irratti jechuudha. Na qabee sin jaalladha. Si malee jiraachuu hin danda'u. Gudii dhabboo ko. Ani gabaabbannan nama keenya gote waan waan itti mattaa'e. Kaasitti immoo hin qabne waan tokko nan dhosinaan hin jenne. Maali? Yoo barbaade deemi. Deemachuun. Aqi. Eessa? Heerum. Isin fuula naan hin jenne isin jaalladha. Si malee jiraachuu hin danda'u. Sanumaaf sin jaalladhaan. Innis ikkoo barataadha. Barataa gidee maal kamitti si jaallatare? Maal nama yoo jaallatte dirqama heerumuu qabda. Waa dabalee galuu qabdu. Kanaafuu Waa dabalee galtanii wal fuutu. Jaalladhatteere. Lakkeen jaalladhu hin jedhe. Annaa. Akkuma keetii fixe. Ofii jalqabdeedha. Ofuma keetii fixe. Ana miti kana natti hin finne ofuma keetii fixadhu. Qalbii ittiin jiru an qalladdat fa'aa jechaa jirtanii akka kanaan dura waan hin qalladee fa'aa TikTok irratti gadhiisutti fakkaachaa jirani. An gabaabdannaanii riyaana goote intala nana dhiisi. Haadha qalbii ittiin jiru hiriyaa minaamnetti. Bakka fixadhu ofuma keetii fixadhu an hin beeku. Bu'i mee naa bu'i naa bu'i. Maali haadha? Bu'i nan deemaan. Jalqaba wajjin deemuuf hin turre. Iyyoo bu'i bu'i haasaa makina jibbisiisi. Deemi. Dhugaa. Bu'i. Ilaan ni waraabuu fe'an zimmadhee ma waraabee kaafu malee waan biraatiif miti garuu dhugaa isaan sitti maara qaldii gochaa jirtati. Akkanaan dura immoo qalladaan jiru. Anatu wanti si godhaa? Maaloo. Ayyulee wajjin mari'adhu. Bu'i. Hiriyaa koo wajjin moo? Lakkee haadha koo wajjin mari'adha. Waan tokko na dhoossin jetteetta kanaan dura. Bu'i bu'i bu'i. Mucicha fidi. Eessa? Ana bira. Dhugaa moo?